Akam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Freedom Media. OFM irraa kan isiniif dabru sagantaa keenna sagantaa gumaataati. An isin keessummeessuudhaan isin faana kan turu Jibriil Muhammadi. Hanga xumura sagantaa keennaatti nu faana turaan affeerraa kenna. Keessummaa keenna kan gumaataa ta'anii kan nu faana argaman hayyuu fi buuleessa Jaal Jamaal Qomichaa yookaan maqaa qabsoo Jaal Bobbaasaa Gadaati. Jaal Bobbaasaa Gadaa waamicha Oromiyaa Freedom Media isiniif godhe kabajanii dhufaan argamuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha baga nagaan dhuftan. Oromiyaadhaafis nama jireenya isaa guutuu jiraatanidha. Uummata Oromoo duraa fagaatanillee har'allee daragoon isaanii kun wareegamee kun dulloomee waa baay'ee keessa dabree biraa hafuus isaan immoo amaanaa qabataniituma nu faana deemaa jiru. Mee Jaal Bobbaas uummanni Oromoo bal'aan akkasiin baruuf Jaal Bobbaas eenyu eessatti dhalattanii guddattanii uummata kennan wal barame? Dura nafeeru keessaniif galatooma. Bakkitti dhaqee godina Arsii Golocha Radda Siree beekuu ganda qopheessaa bakka jedhamutti dhalatte. Itti fufuu dandeenya gaachumarra. Jaal Bobbaas, mee maatii keessatti nama akkamii turtanii? Haalli guddina keessanii maal fakkaata? Maatiidhaa fi akkam turtan mee? Ani maatii guddaa keessa dhaladhee abbaan kiyya ijoollee hedduu qabanii haadha hangafa bakka itti dhaladhe sana yeroo ani baru bara sanatti jeeqamatu ture naannoo sana keessa jeeqamatu ture. Warri naannoo sana yeroo sun yeroo Somaaliyaa keessaa sochiin jiru sana naannoon ani itti dhaladhe sun Harargee fi gara Baaleetiinis walitti dhiyeenya jabaa qabna. Gara Harargeetiin warra Somaalee galbeeti jeetiin naannoo sana keessa socho'u jira. Naannoo sana dhufee uummata saamuu, uummata rakkisuu naannoo sana keessa socho'aa turanii. Gara Baaleetiin immoo maqaa Somaalee abbootiin naannoo sana keessa sochii ture. Dargii wajjin wal lolaa turan naannoo sanatti. Dargiin warra kana adamsee isaan kana dhabamsiisudha. Lola jabaa keessa turani. Salma jidduu immoo qabsoo riphee lola Adda Bilisummaa Oromootiin kan gaggeeffamu naannoo sana keessatti mul'achaa ture. Kanaaf sochii jabaa sana keessatti ubbaree nama maatiifis hedduu ergamee miti. Nama dhalootan baadiyyaadha. Sila yerootti namni horii tiisee, takka jabbii tiisee re'ee baqachuudha. Uummanni bakka lolli itti ta'e irraa gara tokkotti baqata, gama kaan irraa gara biraatti babbaqata. Baqasane keessan ture. Boodarra immoo qabsoo bilisummaa Oromootiin jechuun riphee loltoota naannoo sana turaniin wal argine lafa jala ijaaramutti seename yeroo sana haala akkasii keessa ture. Akkaataan guddina nama warraafis guddaa ergamee miti. Maashaallaa Rufaadha. Mee naannoon isin itti dhalattan kun Wiirtuu Saawutaati. Akkasuma immoo Koonyaa Arsii Bahaa kana keessatti Koonyaa Qabsoo Arbaaquubuu ta'akkaan finiifte fi jaallanii fi daraboodhaan keessan akka jaallanii gammadaa Jaal Guutamaa Hawaasfaa achii maddanii burqaaleen qabsoo bara sana achi kaatee uummata Oromootii birattis hedduu galma guddaa kan argatteef hayyoota baay'ee kan of gumaachiteedha. Mee Jaal Bobbaas isin jalqaba qabsootti akkamitti makamtan? Mee gara qabsootti akkamitti dhuftan? Akkuma dura tuqee achitti sochii sana osoo manaa itti ijaarame
Maatetti ijaaramne anaa fi hiriyoonni kiyyas hiriyoonni kiyya naannoo sana keessa ijoollee hedduu jira warraarra gurguddootu jira isaanii wajjin ijaaramne toora akka lakkoofsa warra alatti lakkoofna gaa awurooppaatti lakkoofna 1979 akkasii natti fakkaata yeroo sana nama lakkoofsa illee beeku miti. Maatetti ijaaramne marsaa lama jechuun bultii 15 yeroo tokko bultii 15 yeroo lammaffallee 15 baanee leenjisa fudhanne leenjisa waraanaa fudhanne leenjisa siyaasaa hawaasummaa seenaa oromoo qubee afaan oromoo waan silaa barbaachisu guuttanne manatti deebine. Kana sirnumaan leenjifamne jechuudha dhaabuma jalatti dhaabumatu nu leenjisani. Naannoon sunis uummata aga tokko waan qabsoo kanaaf sochii gaarii irra ture yeroo sana sochii jaba ture dargiin immoo nama hedduu qabee hidhee naannoo sana keessatti nama hedduu fixaa ture ni yaadadha magaalaa Dhummuugaa jaanta akka magaalaa xiqqoo takka naannoo sana jira magaalaa Dhummuugaa sana keessatti nama hedduu dhume akkaataan isaan itti dargii yeroo sana fixaa ture waan irraa yaadadhu ganama subii sa'aa jahatti jechuun akka Itoophiyaatti sa'aa 12 jechuudha hidhaa keessaa baasee karaa kallattii afranii magaalaa sana seenu guyyaa magaalaa nama fixee kararra kaa'ee nama alarraa dhufu kan magaalaa sana waa bitachuu dhufu kan fuulli jijjiiramu kan booyu kan rifatu nama du'aa sana lafatti oggee arge kan rifatu laalaa turan akkasitti eegaa turan. Yoo namni firummaa qabaate nama qaba yoo namni rifatee agartee kan waan kanaa fi nama du'e kana argee kan rifatu yoo ta'e nama qabee nama hidhaa nama tuma haala akkasiitu ture namoota hedduu ni yaadadha obboleeyyan haadha takkaa kan abbaa tokko kan bakka tokkotti fixamee jira akkasitti kan dhumate namoonni kun immoo namoota uummataan deemuu danda'an manguddoota biyyaa namoota jajjaboo namoota dhageettii uummata biratti qaban. Namoota qabeenyas qaban qabeenya isaanii saamitiin magaalaa sana keessatti akkasumaan gatii gabaabaadhaan gurguraa turan uummanni bitataa ture haala akkasitti ture kanaa fi akkasitti baradhee manatti deebi'ee dargiin immoo sochii nuti godhaa turre kamaadhee kan nuti dalagaa turre nu hordofaati boodarraa 1982 gara jalqabaati akkan gara ji'a 4ffaatti fakkaata dargiin nu qabuudhaaf hunda isaanii naannoo sana jirtu warra maatiitti ijaaramneetiin jiru san guutuu guutuutti adamsee qabuudhaaf sochii jabaa nutti bane sakkattaa sana jalaa baanee qabsootti makamne. Ulfaadha galatooma magaalli ammasin maqaan handooftan Dhummuugaan magaalaa jabduudha hayyoota baay'ee nu guddisitee dhaloota haarawa kanallee akka Jawaar Mohaammad hambaa jaallana malakkooftanii kanneen dhugumatti baay'ee waan nama boonsudha. Mee jireenya keessan keessatti osoo qabsootti makamiin dura namni isin fakkeenya godhatanii kaatan jira akka ibaluu ta'a anis immoo akkatti qawwee hidhee. Qabsoota nama waan kana gaggeessa jettaniitiin akka fakkeenyaatti namni fudhatanii jira. Iddoo qabsootti hin dubbanne dura haala kamiin dabalamtanne? Namni addatti naannoon suni naannoo xiqqoo qawweenis haaraa fi midhaan sanaaf haaraa miti. Namni horii isaatiin bitatee qawwee qaba. Qawwee qabaachuu dadabee immoo namni agartee abaluutu dandeettii qawwee dhukaasu. Dandeettii qawweedha waa dha'u abaluutu irra dandeettii qaba abaluutu cimaadha jedhanii warra akkasitti wal beeku sana keessa abbaan kiyyas nama akkasitti turanii duraan na dura jechuun isaan amma yeroo sana nama guddaadha akkas turanii qawween naannoo sana keessatti namni qabatee horii isaatiin bitatee ittiin loon isaa tiifata. Qabata namni
ani akka fakkeenyatti kaasu kan dhiibballee agartee yeroo garaagaraatti eessuma kiyyata turani haaji daadhii ijaarran abayyaamtu ture naannoo sana keessa. Namni kun nama goota hayyuudha. Haaji daadhiin nama beekamaadha naannoo sana keessa sodaatamas. Ammoo yeroo sana dura teessoo araddaati dargiidhaaf. Teessoo araddaa turani dargillee akka malee sodaatan nama kana. Dura teessoo araddaa turani ijoolleen immoo Somaaliyaa dhayitee qawwee fuutee deebite suni yeroo sana achitti dachaate kan gara maqaa Somaaliyaa abbootiin dhufte sun ijoollee sana abbaa isaanii beeka wal beekan ijoollee sana wajjin. Ijoollee dhufte san akkuma jirtutti ofitti fuudhanii warra araddaa keessa jiran qawwee qabanis dabalatanii dargitti lola banan waliin ajdaa'i nama akkasitti turani. Ni yaadadha lola tokkorratti obboleessa isaatti du'e obboleessi haaji daadhii tasoo nama jedhamutu du'e lola sana keessatti. Haaji daadhiin yeroo meeqa baqatee jala ba'ee ammallee deebisanii namoonni hojii mootummaa keessa jiranis namoonni beekamoon sadarkaa waraadarra warri jiran sadarkaa olaanarra warri jiran namoonni kun warra wal beekan warra. Akka gaaritti wal beekan waan ta'aniif deebisan dargitti deebisanii akka inni harka kennatu godhanii ammallee deebanii jalaa ba'ee ammallee deebisanii haaji daadhii yeroo sana abbaa kiyyaa wajjin walitti waan dhiyaatanii abbaan kiyyaa mootummaa warra Habashaa kana akka abbaa lafallee jechuun dandeenyu waa xiqqoo lafa wayii qaban duraan dur. Dargii dura namaa xiqqoo lafa waa xiqqaattus qabaachaa turanii. Walitti dhiyaatan jechuun warra biyya bulchu kanaan namoota walitti dhiyaatu. Haaji daadhiin maal jedhanii jalaan deemina karaa abbaan keessan deemu. Kanaaf jalatti warra nu bitaa jiru kan ofirraa buusuu qabna ofirraa dhabamsiisuu qabna qabsootti makamaa nuun jechaa turan. Haaji daadhiin nama abbaa kiyya bira ta'anii sana nuun jechaa turanii. Lammaffaa yeroo ammaa jaaramne kana. Ani warra qabsoorra turan jaal guutamaa akka gaariitti egaa ani ijoollee xiqqaadha. Isaan nama guddaa naannoo sana keessattis bulchaa turanii isaan yeroo sanaan beeku ammoo haga isaan qabsootti ba'anii ni beeka. Yeroo hunda wal agarra nu haasofsiisanii obboleessa isaanii Muhammad Roobaleettu isaanis kan. Abboomsatti ajjeefaman natti fakkaate isaanis waliin turanii isaan qawwee hin qabani yeroo hundaa deddeemanii naannoo sana dhufanii waliin dhufan jaal guutamaa wajjin jaal bariisoo abeefaa naannoo sana keessaa jaal guutamaa fa'aa wajjin isaan kana ragaanii yaadadha warra nu dubbisaa turan warra akka jaal abbaa xiqqiifaa warra kana keessaa caalatti kan akka malee. Walitti dhiyeenya jabaa jechuun wanta qabnu jaalladhiidha. Jaalladhiin jalqabarraa kaasee nama akkan qabsoo kanatti seenuuf dhiibbaa guddaa godhaa turan keessaa tokko. Ni yaadadha. Osoo ani ittiin bahin kanuma ijaaramne mana jirru ijoollee ijaaramne san keessaa akkan ani qabsootti makamu marsaa lama abbaa kiyya dhufanii gaafatan. Na duubaan osoo ani hin jiraatin. Abboon jaalladhiinfaan si barbaadaa jiranii akka ati qabsootti makamtuu barbaadanii naan jaan. Ani immoo na barbaaduu isaanii quban qabu. Maal akka ta'e hin beeku ani xiqqallee maaliif akka ijoollee keessaa na barbaadanis hin beekne. Ijoolleen immoo warri dura teessoo keenya ta'ee warri nu bulchaa turan jechuun maadhee kana dursaa turan. Jaalladhiin ijoollee hoggansaa keessaa na barbaadaa turan jettanii. Sanaan gaa akkasitti na barbaadaa turanii booda immoo wanti ijoolleenis warri nu dursan makkamaatti nu dursan natti himaa turan wanti abbaan kiyyaallee naan jedhan boodarra na yaamanii jechuudha. Jaalladhiin faan na yaamanii ati si barbaanna qabsootti makamtu jedhanii na yaamanii. Ani yeroo sana xiqqaadha. Abbaan kiyyaallee kan jedhanii mucaan kun xiqqaa
sadarkaa qabsootti makka mullee hin geenne ammallee haadha fangafa haati isa malee amma ijoollee mataa ol nama xiqqoo waa godhuuf hin qabdu jaanii abbaan kiyyaalleen kana jechaanii turani. Ani immoo dhaqee isaanii waliin dubbadhee ani yeroo barbaade ofumaaf hin dhufa kootu jettanii amma yoo na yaamtan booda agartee fedhii kiyyaan alatti dhufee isinitti makamee booda qabsoo keessaa ba'ullee hin barbaadu. Kanaaf yeroo ani dhufetti na eegaa jedhee akkasitti waliigallee biraa deeme. Kana booda ji'a sadii afran osoo hin turin itti dhaabatti makame. Baay'ee bareedaa fi waan nama boonsuu dhugumatti jaallan isin guddisanii fi bakki isin keessatti guddattanillee jaallan qabsoo jajjaboodhaan dabaalamtanii guddattanii mee seenaa jaalladii erga kaastanii jaalladiin yeroo sanitti nama akkamii turanii hoggansa akkamii tura turanii haala jaalladiin keessa turanii fi akkaataa isaan itti dhabamuu danda'an irraa gabaabsitanii wanni nuuf haftan jiraa wanni beeytan jiraa. Jaalladii yeroo sana namni gaafatama akkasii jedhee anillee dhaaba keessa seenee asii hubachuu hin dandeenye. Garuu akkan argutti nama siyaasaati yeroo sana nama waan siyaasaa nama barsiisu. Jaalladiin nama waa barreessu, nama waa barsiisu. Nama hedduu yeroo sana an akkaan se'utti namuma hojiima siyaasaa dalagaa uummatuma dammaysuudha. Guddaan wanni dalagaa turan naannoo sana keessatti dalagaa turanii uummata dammaysaa turanii nama leenjisaa turanii yeroo nuti qabsootti baane 82 sanas yeroo qabsootti makamnu namni barnoota siyaasaa nu leenjise isa namni irbuu miseensummaallee nu naqe isa jaalladiin dhaaba keessatti hojiin isaa hojiima siyaasaati. Baruulee garaa hedduu gara galchee dhiyeessaa afaan oromootti hiikaa waan guddaa dalagaa ture jaalladhi seenaa isaa yoo kan kaafnee ni dubbanna jennaan marsaa meeqan siin jira waan lakkoofsan qabne hedduudha. Sadarkaa hoogganummaatti eega dhufee sadarkaa qondaala muraasaa buttaa sadarkaa cibirratti eega dhufee yeroo garaagaraatti namni barnoota agartee irra deebii kana barnoota siyaasaa nuu kennaa ture jaalladhi. Wanni barnoota ammoo walitti qabanii wanna jedhan kana gaafatamu isaatiin geggeeffama. Nama hedduu bilchaate waa agartee baruulee garaa galchu irratti afaan oromootti jijjiiree baruulee kana dhiyeessu irratti yeroo sana dhaaba keessatti akka ammaa kana kompiitarri hin jiru taayipiin hin jirtu taayipii waan jedhan takka tan akkasumaan takka ture sunuyyuu nama tokko lama faatu tokko yoo guddatte takka jira akkasa tokko dhaabattu takka lamatu jira yoo guddatte. Sanaan hin barreeffamu namni harkaan barreeffama garaagaraa harkaan qopheessanii jaallab warri hoogganoota turan yeroo sana baay'ee barreessan harkaan barreessan ganama qalama biikii jedhamu kana ganama fudhatanii galgala duwwaa darban dhuguma dubbachuudhaaf. Nama ajaa'ibsiisa dhugaa akka isaan itti barreessan akkuma taayitii daran bareechanii qulqulleessanii barreessan. Isaan achirratti ergaa walii dabarsan moo wanti isaan barreessan kun seenaadha moo kitaaba moo maal barreessan? Wanti barreeffamu baroolee siyaasaa kan waraanni itti leenjifamu sanuma akka kitaaba godhanii barreessanii. Waan kana beektaa waan jedhamu wayiitu jira dhaaba keessatti wanni babaatu takka yeroo garaagaraatti kana beektaa jedhanii waamama maxxanfamti. Sana dhaaba keessatti harkumaan barreeffameetiin namni waraanni bakka jirutti agartee dubbisa. Baruulee amma siin jiru kana seenaa Oromoos 1, 2, 3 jedhaniituma isa kana bifa kitaabaatiin barreessanii waraanaaf raabsama bakka jirutti agarte. Waraanni immoo sadarkaa sagalitti jira, sadarkaa muraasatti jira, sadarkaa buttatti jira.
isa kana kanarra fudateetin qajeelfama kana wal barsiisa waraanni bakka jirutti wal barsiisa barulee siyaasaa barreessa imaammata dhaabaa barreessa kanaa fi barulee ma akkasiisani waan amma xiqqoo laaftu akkasumanna janii osoo jirtein waan sirna qabu dhaabuma keessatti waan guddaa dalagamaa ture afaan oromootti barulee wantirra yoo deemisanis akka namaaf galuu danda'umutti akka miseensonni irra barachuu danda'an akka namni irraa wal barsiisuu danda'amutti akkasii barreessanii bakka hundatti raabsaa turanii jaallanii yoo sana barreessaa turan hedduudha. Warri hoolota olaanaa warri turan hedduu qooda guddaa qabsoo kanaaf gumaacha guddaa kenna. Ulfaadha jaalbubbaas dubbachuu fi amaanaa isaanii kan yeroo sanii hanga irratti lafatti hin ganne hojiin dadhabaa jirtanii. Waraanni bilisummaa Oromoo jaallan kaleetiin gad dhaabate Oromiyaa mirga abbaa biyyummaa isii gonfachiisuudhaaf ammallee haala bareedaa ta'een socho'aa jira. Isinis ulfaadha isiniin jedhamee jaalbobbaas erguma gara dhaabaatti erguu guutuu fudhattanii dabalamtanii itti gaafatamummaan isinitti kenname jira akka hoggansaatti qabsoo keessatti itti gaafatamummaan baachaa turtan jira. Yeroo hoggansatti makamee bara 82 siin jee ani bara tokkoon miseensummaan bara tokkoon ture bara tokko ture 83 irraa kaasee bara 5 gara Baaleen ture. Gammoojjii Baalee keessa ture. Naannoo sana keessa sadarkaa ajajaa, sadarkaa gaaddi'aanaa dhaaba keessaa xiqqarraa kaasee hanga sadarkaa olaanutti egaa wanti waan afaan waraanaatiin afaan wanti ittiin himamu egaa namni tarii qajeelatti hubachuu qabu mala. Sagalee waan jamutu jira, muraasa jira, daballee muraasas ture. Daballee buttas ture, abbaa ajajaa buttas, cimbirraa sanaa ol hanga gaafa dura miseensa koree gidduu waan jedhamutu jira. Amma immoo gumii sabaa jedhanii koree gidduu sana 1989 gubeelletti kan taa'e irratti isaatti filame. Sana booda immoo 2001 natti fakkaata. Miseensa shanee gumii jijjiiramatti filame hanga mataa dameetti dalagaan ture hanga dhaaba keessatti ture keessa hojiin ani dalagaa ture irra caalatti hojii waraanaati. Waraana keessatti sadarkaa duulatti sadarkaalee garaagaraatti kana sanillee jechuu baadhu amma waan dhaaba keessa gara baha Oromiyaatti waan dalagamaa ture Oromiyaa keessa gara baha jechuun. Gara Baalees walumaa galatti naannoo humna keenya kan gara bahaa ture Oromiyaa keessa gara bahaa ture keessatti sadarkaa ajajaa waraanaatti dalagaa ture. Kanaaf barri isaa kana jee adda baasuun wanti natti fakkaanne hagan ture keessatti takka hojiidhaan ala taa'ee hin beeku. Dirqamaan ala jechuun gaafatamaan ala yeroon itti ture hin jiru bara tokkicha miseensummaan dalagaa ture sana malee hojii madhaa bararan ture. 2004 gara dhumaa kora sabaa sadaffaa kan biyya irratti godhame irratti duraan egaa miseensa gumii sabaa keessa waan hin tureef kan dirqama namatti kennus kora sabaati. Kan immoo gaafa korri sabaa sun deebi'ee taa'u hojii sana bakkitti miseensota duraan filamanii jiran haaraatti deebisee kan duraan gaafatama achi dhiisanii haaraatti kan biraa itti filatamus achi waan ta'eef filamuun barbaadu jee xiyyannoo qabu dhiyeeffadhee filmaata irraa qabamse. Kanaaf gaafatamni kanuma ture.
Olfata awan baye simbosu ugaru baju sena bareda fi oromo da kuwana bi fattani kabdani akuma be kamu jal bobas absawun ni guleyin ore sabab da batu absu kana keset arsa gudda ka fadani ore kama baye tu ka fama kesumatu mudan nole gara gara keset abrani ti namin to ko baye sabab ka bate mudan lo gara gara tu samudra ta motuma ka romata yero sana terame mudan lo ni simunera tegara mati ke senisai sinis absu kana keset wanti abda jira. Ega akuma orang kami yuk absokan awarega munjira tu dapinis warini mudat hedula dapan jal kababau nama sadibane tane bane imam abad ko nama sadien kesa toko munca mati sana akadurate sot mati sana dusu kana babak ya usai jani ni usai ko bitajan isa dami devi yani desa marati devi imana babato ko na masadi babato ko ti biti impumo ati devi yani desa ni isa modar gin kaya jis ini ani wali mbai asini abdata gada jinna ni kapso kisat gani kalau soal dimakannya makan itu moga kami abdata gadai ini aja jatuh ya aku maki aja jatuh ya jam rasa tuh sadar kagak agak aja jatuh ya kuda sagal sadet temisha wahai kami wari ilmana dirani wari wajimbani wari joleh itu lah. Biasa nama muda ida jilo nama jangan tiada ini sisa boleh bani ini sini warigami jolen nano sana kis segiran kawalim bani irosana nama gara afur tamida mati bakato koti lagi family jolen warim bani bakato koti warulin ani warra jolen tunun din war anak babi ku warra ardarati warim tapane warim gudane isan sana kis ara namni aire kulubun kajiran ana wali namshan kunun dinun edumani kana kis tiga maka kapso kanati namni hidamun eganu tibani serakini gara gara gaun abang kias mucano boleh sekia kana kis hidamun ambo mantani hidamani hidamani bani agar ati madan suni nuwajirti amma umutuma amma kana kesa tabanki anjirani atau mucano boleh sakia na mujiru mataga kabatani jirata amma yu garte wan mudur tarisani amma le mata tu buhatun nuwajirti kuni bekama ya kana ati mitangai garamati tingai gara mati enya ko hosonta inanno sana kesati mitangai namonni hala kapsoti ni waregaman gagamni gai kana sana ya ani wan kesaba udanda umiti hetula mana barko mana rakka namonni waregaman hetula na ko san kamanye chudendeni kaya to mame akau defano to ko ragetti mati mage sangesa nama gara apta bishani ti nami absoti makame namo sangesa kama lugun jaget ka de nama shani wan jedu ne kanara akami mati kana munda eti avani arho sadar kama le girta me akami ti ada girta ni wan kanara ega mati jechun jolleni walin tan walin guddatan mati noromo mati kenya namon aso gana ratware kaman namay duran namay ikamti ata ummo sunya kuma aso ti kaso kisat namni kaso te ga senan kaso tabami wari ka tabti hatta qabdi jechun hatta nisi wan afani timi au fi busha wo son tain hatta itu nama jalan itu tidak bangkawinya tidak bani
lubbuu nama jaallatanitti dabanii kanaa fi hadhaa qabdi jechuudha. Kanaa fi qabsoon ammallee deemaa jirti, namni ammallee wareegamaa jira. Qabsoo keessatti immoo namni wareegamuun waan hin hafne agartee wanti itti jiramu waan taphaati miti. Kanaaf qabsoon kuni hundaa'uu maatiin Oromoo bakka garaa garaa kan jiru kan qabsoo kanarratti dhabamu akkuma maatii keenyatti maatuma keenya ilmaan abbaa tokkoo fakkii amma naannoo sana keessa akkasiin jiru haayidaadhiin amma siin jeeree kun tana fakkii kaase sun nama qabsoo kana keessatti wareegame keessaa tokko. Maatii isaa nama dhabame jechuudha qabsuma kana keessatti dhabamanii. Ijoollee isaanii warra ani lakkoofsa ganaa gana jedhee hin beekne jiran namoota hedduudha. Ani garuu nama sadiin hin beeku kan irratti wareegaman ijoollee isaa. Haajichi illee nama qabsoo kana keessatti wareegame. Bara 1991 yeroo Somaaliyaa mootummaan diigame inni gara Hargeessaa turanii achirraan baqattoota wajjin gara biyyatti osoo deeman dargiidhaan qabamanii naannoo Hammarreessaa lafa jedhamutti hidhamanii Harargee keessa. Warra baqattoonni sun miseensonni dhaabaa hedduu keessa jira. Sadarkaa garaagaraatti warra qondaalota keessa jira. Warra namoota miseensa koree gidduu ta'antu keessa jira. Nama gara 380 natti fakkaatan lakkoofsi kun amma turellee 480 ta'ee isaa beeku garuu namoota dhuman. Egaa dargiin egaa eessa wardiyyaan achi eeyitu walitti qabdee fitte keessaa tokko jechuudha. Kanaaf namoonni maatiin guutuun itti dhabaman fakkeenyaaf Harargee keessaa gara naannoo Booraa keessaa nama Ahmad Haajii jedhamu jira. Maatiin isaa akkuma jirutti dhabame. Akkuma jirutti dhabame qabsoo kana keessatti dhumanii wareegamanii abbaanis mataa isaa nama akka maatii soolee warra jantu jira. Isaanis akkas ijoollee meeqa nu biratti wareegame? Ani ijoollee sadiitu nu biratti wareegame. Kanaaf namoonni akkasii hedduu dhumata maatiin Oromoo qabsoo kana keessatti hedduu miidhamanii. Kanaaf qabsoo keessatti wareegamuu ni jiraatti garuu qabsoon kun dhaabbachuu dhabee itti fufee galma isaa gahuudha. Gumaan qabsaa'ota bilisummaadha. Kanuma jechuu barbaanna ammatti. Ulfaadha jaalmukaas dhugaa keessanii. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media OFM dambalii gungoo uummataarraa kan isiniif darbu sagantaa keenya gumaataarraa asirratti qoodamee jira. Torban sagantaa jedhaan Angoolitti deebi'utti gamanumaan nagaa isinitti dhaammachuu barbaada. An isin keessummeessuudhaan hanga ammaatti kan isin faana ture Jibriil Mohaammadii, ogeessi kaameraa fi teeknikaa Zakariyaa Abdallaatii. Nagaa naa turaa. Nagaatti.